Bobanzoni kibaba Oromia keessatti dulle waraanaa abbaa Erbushinigaa milkeessuuf tarkaanfii fudhateen diinagdee fi madoon adabe. Dabalataasaaf Jaalguyyoo Jaarsoo. Irreef wanteensa Oromoo Bonzoon kibaba Oromiyaa ciburaan jaalladhii gammadaa godin bashagaraan addaami tulluuf jiddoo kombolchaatti dulle waraanaa abbaa Erbushinigaa milkeessuuf tarkaanfii fudhateen diina furkutuun baqachiisee jira. Leengaddi galgal caamsa 29,2024 aan addaami tulluuf jiddoo kombolchaa ganda naannoo Shiishoo daandii guddichi Finfinneef shaashamanni wal quunnamsiisi irratti hatteedhu galgal saatii 5:10-6:40 waraanaa faashistii PP rasaasanii dibaaruudhaan macheessuun humna lafoo foora liduwaaf madoon galfachuun gargar facaasee jira. Oromiiwwan kibbaa Erbushinigaa milkeessuuf humnoota faashistii kan halkan iddoo isheen hin eegnetti bakkatti buusuun loltoota sirna bosona milikuutu buufuu dhamaatu 19,11 jeesse ooraaliisni ittiin deemtuuf konkolaataa isaanii biroo hojiin algochuun madoo reeffisii akka magaalatti galchi taasisee jira. Akka odeessi keessoo isaanii jedhutti halkan humni akka birmatuuf yeroo bilbilaniifitti sodaachuun namoonni madaa'uun fayyuu mala yaala argachuu dhabuun lubbuun darbe jiraachuun bara. Irreef gaachanni uummata Oromoo Oboon tarkaanfilaalisa abbaa Erbushinigaan waraana faashistii PP irra fudhate jabeessu godillitti sagaraana ginda barate gandargee keessa guyyuun kaleessaa waraana biyya madduwaaf madoon adabee injifannoo culluqa galmeessa jira. Oboon zoonii kaabaa godiiwwan waana baatee keessatti ergamtoota biyya madde guyyaa kaleessa caamsa sudduun rasaasaan akaayee baaruudhaan macheessu du'aaf madoon adabee jira. Tarkaanfii abbaa Erbushinigaa fudhatamaa jira jalbuunis hin dhageessine. Godina Arsiibaa aanaa Martii fi Qellem Wallaggaa Laaloo Qilee keessatti jiraattonni waraana humna faashistii PP hidhamuu miniraa gubachuu fi qabeenyaan saamamuun ammaate. Dabalataaf Jaalnaatoo Lammii. Duullee jajjabaan uummata nagaa irratti murna abbaa irreen gaggeeffamaa jiru jajjabaachuun uummata badii tokko malee hidhuu reebuu qabeenya isaa saamu gubuu ajjeesuu fi gocha aadaa fi safuu cabsu irratti raawwachaa jiru. Roobii darbee caamsa 29/2024 loltoonni teessoo Abiyyi Ahmed tiksuuf uummata iraarsuun hojii isaanii ta'ee isintuu waraana bilisummaa Oromoo nu dhalchiisa jechuun namoota osoo murii fi saalaan gargar hin qoodiin hidhuu fi mana isaanii irraa gubanii qabeenyaas saamuun dhagahamee jira. Namoota jiraachuuf dhalannee jiraachuuf ammoo rakkanne jechuun gochi murna nama nyaataa kun aanaa Martii ganda hellaa akkiyyaa iddoo addaa baraartii keessatti raawwate morman namoota akka Kadir Kaliil Weeboo, Abbush Kadir Weeboo, Daayisoo Borishee Weeboo, Nugguu Jundii Kaliil, Sheek Kadiroo Gammadaa, Abdallaa Gaddoo, Nuree Boruu Shulshuu jedhaman qabamanii hidhamuu ilaalchisuun dubbatanim. Namoonni kunis namoota dadhaboo fi dubartii daa'ima qabduu gargar baasanii dhuufi mana irraas bosonatti baqachiisaa jiru. Haaluma wal fakkaatuun ganda Watroodinoo Ardaa Delibaa keessatti uummata guutuu mana keessaa baqachiisuun ibiddatti qabsiisanii mana afur yoo irraa guban gootichi waraana bilisummaa Oromoo itti birmachuun irraa ari'anii jiru jechuun gabaasni achirraa nu qaqqabee ni addeessa. Oduudhaan wal qabatuun waraanni uummata nagaa hidhee dararuu hojii isaa idilee godhate tiksitoonni PP godina Qellem Wallaggaa aanaa Laaloo Qilee ganda madaallee kaallisaa jedhamutti namoota maqaan isaanii Fayyeeraa Tolasaa, Getaachoo Liqqaasaa fi Barsiisaa Gammachuu Geechee jedhaman badii tokko malee gaafa caamsa 18/2024 qabanii waajjira poolisii aanichaatti iraarsaa jiraachuun ibsameera. Fayyeeraa fi Getaachoon sababa ilma obbo Fayyeeraa mooraa waraana PP keessaa bahuuf yaaluu isaa irraa kan ka'e hojii isaanii malee kan qabaman yommuu ta'u Barsiisaa Gammachuun ayyaanaatti waraanni maafiyaa PP namoota lama ajjeesuun mana amantaa pirootestaantii tokko gube. Jaal bilisee sabaa dabalata qabdi. Murni gabroonfataan bilisummaa guutummaa Oromiyaatti afaan qabuuf fayyadamuun uummata Oromoo irratti duula gugubbasanii labsee olaantummaa abbaa irummaa isaa agarsiisaa jiraachuun irratti kan beekame yommuu ta'u yeroo yeroo saala duraan hin baramneen olitti uummata nagaa meeshaa maleessa guyyaa guyyaan akka baalaatti harcaasaa jira. Haaluma kanaan godina baha Wallaggaa na guddaa ayyaanaatti waraan danfaa dhuunfaa malinaa tumammaa hin qabne waraanni shiftaa Abiyyi Ahmed jiraata ganda boobuu kan ta'e nama maqaan isaa Xumuraa Lammeessaa Nagaaf jedhamuu fi jiraata ganda Ballaaminoo kan ta'e nama maqaan isaa Bishaan Guutummaa Fayyisaa jedhamu gaafa caamsa 24/2024 badii tokko malee sababa oromummaa isaanii qofaaf ajjeesuu maddeen keenya ibsan dabalataan sa'uma kana ganda birree guddaa jedhamutti waraanni maafiyaatiin mana amantaa pirootestaantii tokko gubaniiru. Jiraatonni gandichaa fi amantoonni akka himanitti manni amantaa bakka waaqeffannaa amantootaa ta'uun kan tajaajiluu fi siyaasa kan keessa kan hin jirre ta'uun bakka waaqa qofaatti waaqeffatanidha jechuun kan himan jiraatonni waraanneen taa'ee reetootee garuu maqaa isa kaffeensaan gaafa caamsa 24/2024 akka amantoonni waaqa isaanii hin waaqeffanneef ganda birree guddaatti mana amantaa pirootestaantii waldaa masarata kiristoos boqoo jedhamu kana gubuu mirga amantootaaf sarban jechuun dubbatu. Hormatiitti mana amantaa keenya gubbichaa keenya jennee hin fudhannu kan jedhan amantoonni waaldichatti waaqeffatan amantaa sana malees manneen hawaasa biroo lakkoofsaan hedduutaan gubachuun barameera. Mataafi abbootii qabeenyaa hedduun gubachuu kan hin jiraattonni namoota maqaan isaanii obbo Dassaalee Warqee, obbo Tasfataa Ganyee, obbo Magarsaafaa, obbo Kaffaalee Dachaasaa fi obbo Magarsaafaa kanneen jedhaman jalaa gaaf caamsa 24/2024 kan warreen manneen jalaa guban yoo ta'u abbootii qabeenyaa kanneen ta'an obbo Dassaalee jalaa mana afur, obbo Tasfataa jalaa ammoo mana sadi gubuu jiraattonni gandichaa ho'inneen mitti man. Ajajaan 100 fi miseensi waraanaa impaayireetii tokko godina Qellem Wallaggaa keessatti wobboota harkaa kennitan. Dabalataaf Jaalheeraan Gameessa. Murni PP akka waan baay'inni waraana aangoo isaa dheeressuutti amanuun ilmaanaa dhiyeessaa humnaan qabee dirree leenjitti naqee meeshaa hidhachiisee uummata nagaa akka ajjeesaniif bobbaasus
waraana ilqamaalleen jiheku yeroo adda addaatti bakkoota garaagaraa irraa mooraa sirna nama nyaataa bilxiqinnaa ganuun gooticha waraana bilisummaa oromoo tarka kennachaa fi qawwee lafa kaa'ee baddaa jira. Haaluma kanaan kibxata darbe caamsaa 28,2024 godina Qallawwan Laggaa aanaa Gaawoo Qeebbee ganda Shimalaa irraa ajajaan 100,000 miseensa tokko fudhatee mooraa bilxiqinnaa ganuun abdiif gaaddisa oromootaa waraana bilisummaa oromoo naannoo sana jirutti makamanii jiru. Loltoonni bilxiqinnaa duraanii kun hidhannoo guutuun kan ba'an yoo ta'u meeshaa akaamaa turkii 2 boombii harkaa 4 fi rasaasa 220 qabatanii mooraa waraana bilxiqinnaa keessaa ba'uun mooraa qabsoo bilisummaa oromoo fi wabii abbaa biyyummaa oromootti galii godhanii jiru. Dhuma irrattis loltoonni bilxiqinnaa kun simannaa ho'aa gama woboon taasifameef itti gammaduun miseensota bilxiqinnaa oromoo ta'anii mooraa diinaatti hafaniin meeshaa diinaa baattanii uummata keessan ittiin hin fixinaati meeshaa keessan qabadhaa ba'aa woboo waliin uummata keessan irraa diina qoladhaa jechuun dhaamsa dhaamaniiru. Kaaba Oromiyaa godina Walloo aanaa Jiilee Dhumuggaa keessatti kaabinootaa fi waraana sirnichaan maqaa leenjii gaachana sirnaa jedhuun jiraattota irraa maallaqa humnaa olii dirqiin saamaa jiraachuun barame. Jaalbilisee sabaa guutuu gabaasa kan akka ta'anutti isiniif dhiyeessiti. Kufaatiin dinagdee homaa yeroo ammaa impaayiratti mudatee jiru irraa dandamachuu kan dadhabe Koloneel Abiy Ahmed impaayira dullattii dhiibee ilmaan Oromoo xiqqaa hanga guddaa wallaalaa fi beekaa osoo hin jedhin dangalaasaa har'a geessu deebisee suphuuf waraanaa fi kaadiroota isaa qe'ee uummata Oromootti bobbaasuun afaan qabeetti fayyadamanii saamicha qabeenyaa fi dararri adda addaa hawaasa Oromoo irratti raawwatan jabeessanii itti fufaniiru. Dhufuma kanaanis kaaba Oromiyaa godina Walloo akka aanaa Jiilee Dhumuggaatti caamsa 28,2024 irraa eegaluun waraanni fi kaadiroonni fi ganda uummataa irra deemuun maqaa leenjii gaachana sirnaa jedhuun uffata milishaa kophee fi midhaan nyaataa jedhuun namni tokko qarshii 500 kumaa kanfaluu qaba jechuun birqiin kan kanfalchiisan yoo ta'u namoonni harka qalleeyyii fi dadhaboo ta'an waan kanfaluu hin qabne jiranii dhibee isaanii itti himataniif guyyaa lamaan gasa biiqabuu fi yoo feetan liqeeffadaa guyyaa sananiif qopheessuu yeroo ganni hidhamtu jechuun akeekkachiisanii deemuu jiraattootni dubbatu. Akka jiraataa naannaa Jiilee tokko yaada isaarraati biyyoolessa Oromiyaaf qooda jedhutti namoonni birqiin maallaqa jedhameen kana kanfalan qabaatanii osoo hin taane ajjechaa fi hidhaa sodaaf ilmaan keenya beelessinii kanfalle kan jiru jiraataan kun namoonni hin qabne muree dameenii hidhama waan ta'eef qe'ee isaanii gadhiisuun oduuf bakkoota garaagaraatti galaa akka jiran simeera. Godina Arsiibaa aanaa Martii keessatti humni weerartuu fi hidhaa manneen gubuu fi qabeenyaa saamuu daran ammeessanim. Jaalboor Addunyaa dabalata qabam. Akka aadaa Oromootti namni mana namaa gubee yakka guddaan gumaa kan fixatu yoo ta'u waraanni bilxiginnaa maaliif akka dooluu fi maal gochuu akka qabu hin beekne garuu aangoo nam tokkoo tiksuuf jecha bakka adda addaatti bobbee waan fedhe balleessee yoo dhufe qaamni isa gaafatu dhibuun mootummaa abbaa irre kun hawaasa tiffatee buluu kan siyaasa kamiyyuu irraa bilisatee jiraatu isintu waboo nyaati seenu walchiisaa jira jechuun manneen hedduu osoo qabeenya keessaa hin fudhatin ibidda itti shiduun jumlaan gubanii barbadeessaa jiru. Sirni balleessu malee tolchuu hin beekne kun kaleessa caamsa 30,2024 godina Arsiibaa aanaa Martii ganda Wataroo Diinoo keessatti bobbaa erbuu shimmiggaa sababeeffachuun loloota jajjabaa fi rifaasisa waraana bilisummaa Oromoo irratti gaggeessetti baaraaguun qawwee osoo baatanii waraana bilisummaa Oromoo dura dhaabbachuu dhabnan uummata nagaa hidhannoo of harkaa hin qabne eegumsii fi kabajni maluuf itti bobba'uun manneen namoota 43 ol ta'u ibiddaan daaraa Botoroo akka godhan jiraattota irraa mirkaneeffanneerra. Namoonni manni jalaa gubate kunis maqaan isaanii Kaasim Elemoo Roobaa, Sa'idoo Miyeessoo Roobaa, Sa'idoo Miyeessoo Asamoo, Sa'idoo Miyeessoo Guutoo, Sa'idoo Miyeessoo Edawo, Sultii Edawo Tamaam, Edawo Miyeessoo Abishuu, Abdullaa Miyeessoo Jamoo, Abdullaa Bilisuu Abdullaa, Leencoo Waaqoo Maammadoo, Elemoo Roobaa Daawudoo, Maammadoo Elemoo, Hussein Dhaddachoo Sheek Amanoo, Hajii Waaqoo Gannaa, Maammad Turee Owee, Kaasim Maammad Turee, Yaar Maammad Turee, Tamaam Adam Awiyyoo, Kadiroo Gandoo Badhoo, Hawaas Kadiroo Gundoo, Adam Obsee Galatoo, Saawudii Gannaa Gubii, Jamaal Amanoo Gubii, Gubii Roobaa Muftii Gannaa Gubii, Maammad Gannaa Gubii, Aliyyi Gannaa Gubii, Jirbiiroo Gabii Qomichaa, Usmee Qomichaa Booree, Gannichoo Ambaa Tuluu, Ibroo Gannichoo Ambaa, Usmaan Tukii Satanoo, Guutoo Galatoo Boruu, Kaliiloo Edawo Booree, Gabii Edawo Booree, Injuu Qomichaa Booree, Sulkii Injuu Qomichaa, Booree Ustii Qomichaa, Booree Kaasim Obsee, Jiboo Kaasim Obsee, Ibroo Ustii, Jiboo Kaasim Obsiirii fi Ibroo Ustiiriifaa ta'uun beekameera. Uummanni manni jalaa gubate kun qabeenyaa isaa waan hin baafataniif waan ittiin jiraatu kan qabnee fi yaaddoo keessa jiraachuu jiraattotni dubbatu. Akkasumas murni nama nyaataan kun badii tokko malee hidhaa ajjechaa qabeenya saamuu humnaan gudeeduu ibiddaan qabeenya hawaasaa dhabamsiisuun bartee itti ta'e kun caamsa 29,2024 aanichuma keessatti loon dhibba hawaasa harkaa saamtee ooftee osoo deemtu waboon akaayee harkaa baasuun baqachiisee gara magaalaatti galchee jira. Ergasii ammoo nama karaarra deemu isintu waboon galchiise jechuun nama tokko reebichamaa irraan goon manadaatti kan darbatte ta'uun deemu ni addeessu. Qabatuun aanaa Martii ganda Moolamee Arjoo keessatti nama maqaan isaa Bunjaa Balee Waaqoo jedhamu ilma keetu waboo keessa jira fidii galchi jechuun manadhaa keessa darbatamee dararamaa jiraachuu jiraattotni naannoo sanaa har'aatti biyyoolessa Oromiyaatti imaniiru. Waraanni Pipii Lixa Wallaggaa aanaa Baabboo Gambeel keessatti nama tokko rasaasaan rukutuun madeessan. Jaalimoon Afaysaa waan qindeeffate qabama. Lubbuun namaa biratti hiika kan hin qabne bilxiginnaan lafa deemu maratti ajjeessu aadeffachuun Oromiyaa guutuu keessatti lubbuu ol adeemtotaa guyyaa guyyaan akka baalaa harcaasaa hoolam.
Halma kanali ta wala gana babu gambil ganda shimalto ke baka damal kaidati. Dengada jamsa digdami sagal kumla maaf digdami afur. Warani pipio so dandi demu namam makanisa. Mulatu ta shome jadamu badito kumalera saza rukutani darpan. Namni kungar warani fascisti pipir gaisa rukutani demani lupuni rafu jiraton nimun. Namula fadimu fidaku viado gudaka bachu dabalun ibsan. Datota sirni cabrati rasasan namadaun akka kubba namati darbatani tikanila lamufi. Tababa rasasan namota nagati dukasun minun wal kabaten namunnya dunka meruta unjirenya gada dojra cha jerum ummani godina lita shagarra na jaldu ira toda sirnichaf kara hoji wajitan udamne jerum dan mo isaba wankin defate kabam yiro amma ummani oromo mita heddu warana fi kabino ta sirnichan ke summe sa jiru yodaw namun heddu nisiro iti konna kotatani challa ajirra argatani mati isani iti ngudifatani ti maka milisha lenjitun namunni abba warrataan mati isani irra gara lenji milisha demun lenji ajirani fi mati rako gudda ke sagalani jirani da murni ango ofarka kabuti humna warana fayadamun ummata jecha jumula irrati rawachu mati heddu jirenya galdof satila jiru betiginnan egre ummata biya desa da usjiratoni ibsun aka ran biyores oromia jirato da ana jallu to kodo kodu bisetti kirato ni murna biltigina halkanal kamana ma jala bulun gando da anicha hunda kesa na mota dirqaman qawe ofarka qabanin dorsison gara lenji milishumati ofaturu dubbadu iti dabalunis gara lafin nisirnicha bira aka hinjirre kasun hada mana de se guyashan hingu nevi namni bira hinjirre ille dirqaman abba mana bira qabani mora lenji irga aka jirani fi mati heddun ana sana kesa tirako ulfada kesa aka jiran ibsu namoni heddun gara bosonati bakacha kan jirani fi yiron kun waiti qonna wante kada iti lafa isani kodalan abun waitin konna kun jala darba akajru dubbatan namoni kunnen egere isani fi ilman isani bra futti bela fi garadon kan guta meta ufi akuma wali galati umanni anicha akada iti lafa isani kodatan abun yona kodat dajedan sanga lafa konna di chamadanis qawe irati dugasun olifi gadi are ani akakaba jiranis ibsan namota lenji didan ammo warana bilisuma olma walin jirtu kanaf milisha lenji udi dujachun namota heddu irra qabenya isani sama fi hidati darba akajran dabalun ibsani